Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga jiraattan baga lumaanuu jiraanne Eid Mubaarak baga idarraa haftan. Har'a waan qabadhee dhufe application SHEIN irraa akkamitti order gochuu dandeenya uffataa ka jedhu jechuudha. Biyya kam keessa teennee biyya kamuyyuu teennee jechuudha akkamitti order gochuu dandeenya ka jedhu qabadhee isinii dhufe. YouTube kiyya laayikii godhaa, sheerii godhaa. Ammaaf biyya kamuu namoonni tokko tokko mana madaamii teettanii madaamonni suuqii isin baasuu kan diddu mana teettanii haala salphaadhaan order gochuu dandeettanii jechuudha. Qadii madaalamaan wanti dhabame tokkoyyuu hin jiru, wanti hundumtuyyuu hin jira. Gatii salphaadhaan erga bittanii boodallee maallaqa illee qannasiisuu hin dandeettanii baay'ee easy isa ta'edha jechuudha. Application kana qofaa miti yeroo isin commentii keettanii like gootanii subscribe naa gootan application baay'ee qabadhee isin dhufuu danda'a. Akkamitti akka qarshii qannastan, akkamitti akka order godhattan, application akkamitti download akka godhattan, email keessan, lakkoofsa mobile number keessan maal akka isin gaafatu hundumaayyuu jechuudha. Isin agarsiisuu danda'a. Yeroo viidiyoo kiyya jaalatanii laayikii gootanii barumsa gaariidha. Namoonni tokko tokko kanumaayyuu ka order godhachuu hin dandeenye namoota baay'eetu jira. Kammoo suuqii baana jedheen asii mana arabaa keessa taa'ee madaamonni isaanii suuqii baasuu diddee rakkatan baay'eetu jira. Mana teettanii haala salphaan jechuudha orderii godhachuu hin dandeettanii. Application kana bichaa miti SHEIN jira, Doodon jira, Nuunuun jira. Application baay'eetu jira jechuudha. Application baay'eerra maallaqa xiqqaan carqii biraandii ta'e jechuudha. Meeshaa hiiqaa biraandii ta'e order gochuu hin dandeettanii isiniin jedha. Amma viidiyoo kiyya laayik godha. Isinuma agarsiisuuf malee akkamitti akka order godhatan isinin agarsiifne saayiziin jira. Saayizii sanis saayizii keessaniin order godhachuu dandeettan uffata. Uffata amma fakkeenyaaf fistaan tokko bittan large jira, X jira, X small jira, XX large jira, medium jira. Kanneen keessaa fakkeenyaaf mediumin uffata jiddu galeessa jechuudha saayiziin isaa. Large illee jiddu galeessa, XX large immoo moodaan baay'ee ka guddatu jechuudha. Akkuma qaama keessan yani furdina qaama keessaniitiin order godhachuu dandeettanii. Akkamitti immoo yeroo application kana buuftan email akkamitti itti galchuu dandeettan, adreesii keessan, paaswordii, kood nambarii kan akkamitti isin gaafatu, akkamitti akka itti galchuu dandeettan viidiyoo lammaffaa irratti qabadhee isin dhufa. Viidiyoo kanarratti namoonni nuuf hojjedhu akkamitti akka maallaqa qannasuu dandeenya, akkamitti akka email keenya, adreesii keenya, nambara keenya hundumaa akkamitti akka godhuu dandeenyu nuuf hojjedhu irra jettan koomantii jalatti naa barreessaa. Ani immoo viidiyoo taanu irratti isiniif hojjedhaa jechuudha. Application SHEIN irratti barbaaddanii, Doodoo irratti barbaaddanii, Nuunuu irratti barbaaddanii baay'eetu jira. Chicken point jira. Fakkeenyaaf fistaana ijoolleen Itoophiyaatu fistaana hedduu asirraa xalabanii ijoollee nuti taarrafu jechuudha. Fistaana asirratti birrii 50 yoo bitte hin qannasta. Isa lama yoo birrii 50 birrii 100 bitte birrii 30 irraa qannastee birrii 70 bituu dandeetta jechuudha. Akkasuma immoo onlaayinii hin ijoollee Itoophiyaa uffata Turkii uffata adda addaa asumarraa fidaniit isin irratti taarrafanii. Tan isin mana arabaatitti dalagdan achuma irratti dhufa jechuudha. Aappii kanarraa yoo bittan immoo uffata 4-3 birrii 100 bituu dandeettan. Gara uffata 5-6 birrii 100 takkaa birrii 10 bituu dandeettanii jechuudha. Amma kana uffanni dhiiras jira, surreen jira, kootiin jira. Hundumti asirra hin jirre hin jiru. Isin maasii keessan osoo suuqii fakkeenyaaf madaamni tokko tokko suuqii uffata shaamisii takkitti 200-300 suuqii guddaa hosii fidde birrii 1000 yoo deemtan waa lama bittan jechuudha. Asirratti haala salphaa ta'een jechuudha. Haala salphaa ta'een waan barbaadan bitachuu dandeettanii. Online SHEIN kana asii miti biyyi
Awurooppaa teettanii miti Itoophiyaa teettanii order godhachuu hin dandeettanii. Itoophiyaas teettanii akkamitti orderii godhachuu godhanna yoo jettan koomantii jala qofa bichaa naa kaa'a. Akkaataa itti Itoophiyaa taaniitu order godhatan isin agarsiisa. Isiniin jedhaa jaalatamtoota fi kabajamtoota kiyya. Isin immoo laayikii qofaa fi sheeriif sabskiraayibii na bira dhaabadhaa isiniin jedhaa Oromootiyya. Oromoon walaa guddifnu. Chaanaalli Oromoo kun waliin guddifnu. Chaalaana warra soddaa yoo laallu biyuun isaanii 50 minititti sabskiraayibii isaanii biyuun isaanii 50,000 kenna garuu 16-7 kanarran ta'u. Oromoon olaa guddifnu wal malee maal qabnaa? Sabskiraayibii naa godhaa, laayikii naa godhaa. Laayikii viidiyoo tokko laaltanii yoo jettan yeroo masaan laayikoo gootan baqa laaltanii hin bayinaati sabskiraayibii naa godhaa. Waan baay'ee qabadhee isinii dhufaa waan barumsa qabu jechuudha. Haala salphaan viidiyoo akkas baay'ee nama hawwatu uffata babbareedatu jira. Waan baay'ee jechuudha gatii madaalamaa ta'een gatii salphaan bitachuu dandeettan jechuudha. Wanti dhabameeyyuu hin jiru asirratti jechuudha. Fistaani babbareedni jira. Gatii madaalamaa jechuudha. Fistaana 2 yoo bitte qarshii hagama gasii qannasu jechuudha. Turkii ijoollee uffata turkii jedhanii uffata achiin gaggaragalaa si wal garagalaa uffata jajallaa birrii 50 jedha yoo si bira gahe birrii xiqqaa sitti himanii gisee si bira gahe uffanni isaanii irra ba'u jechuudha. Uffata biraandii kan ta'e asirra jira jechuudha. Asirra haala bareedaa amma kana hundaayyuu xalabadhee jira jechuudha. Asirratti galchee wannumtan asirratti hin galchin hin jiru. Uffata baay'eedha jechuudha. Kashirra kaayaa cash on delivery jedha. Kashirra kaa'uu dandeettanii isin kaardii pileetii teeliin xalabachuu dandeettanii ani kaardii hin qabu waan ta'eef kashimaan xalabadhaa jechuudha. Isinillee kashiin xalabachuu dandeettanii maaliif isiniif qallala jechuudha kashiin. Kashiidhaan arabdoon iyyuu asuma teettee manatti uffata baay'ee asirraa xalabatti jechuudha. Kanaafi appilikeeshina hedduu jira. Isarri isinii qabadee dhufa jechuudha. Namoonni appilikeeshina sana hin beekne kan namoota baay'ee jira. Kama isheenii kana hin beekne nama meeqatu jira jechuudha. Wayitii tootaalirra galchitanii baay'ee waan qallaalii ta'e jechuudha. Uffata baay'ee bara wannumtu hin jiru filaan hin jira. Amma filaa 3 pieces birrii 5 bittan asirratti jechuudha. Suuqii yoo deemtan isa tokko birrii 10 bittan jechuudha. Mulaaci hin jira. Wanti hin jirre hin jiru asirra. Straight hin jira. Straight mataa jira. Waa baay'eetu jira wannumti dhabamee hin jiru. Waan barbaadantu jira jechuudha. Inni kun suuqii yoo deemtanii suuqii huddii isin geessiti jarri jechuudha. Waa tokko birrii 30 birrii 40 bittan asirratti isa 4 5 gurdiin jira. Fakkeenyaaf amma gurdiin kun asirratti birrii 30. Ijoollee Itoophiyaa biratti birrii 75. Suuqitti birrii 65. An argee jira jechuu suuqittuyyuu. Asirratti garuu birrii 30. Uffata baay'ee bareedaa ta'etu jira. Koomantii kiyya jalatti yaada keessan barreessaa. Waan barbaaddan koomantii jalatti xaafaa. Ani immoo qabadhee isinii dhufaa jechuudha. Ammaaf isin garsiisuuf malee akkamitti akka maallaqni qannasan wanti hojjedhe hin jiru. Akkamitti akka order godhatan wanti isiniif hojjedhe hin jiru isinuma agarsiisuuf jechuudha. Yaada keessan isinirraa hubachuu fi yaada keessan koomantii jala kaayaa. Appilikeeshinii kamirraa yoo barbaaddan jechuudha. Qabadhee isinii dhufaa. Laayikii fi sabskiraayibii qofaan na bira dhaabadhaa isin jedha. Nagaa ta'aa fayyaa ta'aa. Yaada keessan koomantii jalatti barreessaa. Ani immoo qabadhee isinii dhufa jechuudha.